Tole, akkam jirtu hordoftoota Qubee Akaadaamii. Kun Qubee Akaadaamii irratti kan isin dhiyaatu barumsa Mathematics for Natural Science barsiifata Freshmaandhaaf qophaa'e irrattidha. Viidiyoo kana irratti qabadhee kan isin dhiyaadhe chaaptarii haaraa chaaptarii 4 Analytic Geometry chaaptarii jedhudha jechuudha. Chaaptarii kana keessatti irra jireessaatiin wanta kutaa 11 keessatti baratan kutaa 11 chaaptarii 3 keessatti isaa baratan jechuudha. Kan nuti waliin ilaallu jechuudha. Chapter kana keessatti irra jireessaatiin kan nuti ilaallu distance between 2 points, distance between point and the equation yookaan point and the line, akkasuma immoo conic section warra ta'an jechuudha. Warreen akka circle, hyperbola, parabola fi ellipse warra ta'an ilaalla jechuudha. Viidiyoo kana irratti egaa kan nuti wal ilaallu distance between 2 points fi akkasuma immoo division of segments yookaan immoo point lama line wayitii wal qabate jechuudha. Point sana lamaanii bakka lamatti qooduu yoo barbaanne yookaan immoo distance point sana lamaan gidduu jiru ratio kenname wayiidhaan jechuudha. Bakka lamatti qooduu yoo barbaanne akkamitti qoodna kan jedhudha jechuudha. Kan nuti wal ilaallu jalqaba irratti distance between 2 points kan jedhu walitti ilaallu. Pointi lama coordinate pairing jechuudha. Yoo nu kenname fakkeenyaatiif bifa kanaatiin asirratti kun point Q jennee yoo dubbisne x1 y1 jedhame yoo nu kenname kun point Q no point P x0 y0 jedhame yoo nu kenname jechuudha. Pointiin iddoon kunii fi iddoon kun sana booda distaansiin asii kaasee agaatii jiru kan P fi Q gidduu jiru distaansiin isaa meeqadha magnituudiidhaatiin gaafa barbaadinu hin jedhu jechuudha. Akkamitti argannaa kan jedhu ilaalla jechuudha. Distance gaafa jennu distaansiin point lama gidduu jiru for example P dhaa fi Q gidduu distaansiin jiru jechaadha. Gaafa mathematically barreessinu bifa kanaatiin P Q jennee absolute value keessa gaafa galchinu distance between P and Q jennee barreessuu keenyadha jechuudha. So kanaaf egaa distance kana barbaaduudhaaf jechaadha. Fakkeenyaatii fi kana yoo right angle triangle uumne isa kana jechuudha. Saasirarree jechuudha bifa kanaatiin. Sana booda distaansiin kanaa fi kana gidduu jiru maal ta'a? X2 minus X1 ta'a. No, iddoo kanatti kun X0 yoo ta'e X2 no X1 kunis X1 yoo ta'e kun Y0 kun immoo XY1 yoo ta'e x1 minus x0 gaafa jennu jechaadha. Yookaan immoo isa kanarraati kan naannaa hir'isnu distaansii asii kaasnee masii arganna. Distaansii asii iddoon kun immoo pointiin kun jechaadha. Iddoo kanarratti x1 y0 yoo ta'e jechuudha. Distaansiin asirraa kaasee amma asitti jiru kun immoo jechaadha. Maal ta'a? y1 minus y0 ta'a jechuudha. Bifa kanaatiin erga barreessanii booda Pythagoras theorem fayyadamuudhaatiin Pythagoras theorem yoo fayyadamne maal ta'a? Pythagoras theorem bifa kanaatiin yoo keenya jechaadha. Iddoon kun a yoo ta'e b yoo ta'e iddoon kun immoo c yoo ta'e a square is equals to b square plus c square wanta jedhamu jira. Kun maadha? Pythagoras theorem jechuudha. Kanaafuu egaa magnitude of pq square qixxeetaa inni kun hypotenuse keenya waan ta'eedhaaf is equals to adjacent yookaan immoo x axis x component jechuudha. x1 minus x0 the whole square plus maal jechuudha? Y component jechuudha. y1 minus y0 the whole square jechuudha. So pq qixxeetaa absolute square root jedha yoo gashine jechuudha. Karaa lachuu is equals to maal jechuudha? x1 minus x0 the whole square plus y1 minus y0 the whole square jechuudha. Kun egaa maadha? Distance between 2 points gaafa barbaannu jechuudha. Asirratti egaa x1 dhaaf x2 botaan isaa yookaan bakki yoo wal jijjiire rakkina hin qabaatu jechuudha. Sababiin isaa maal fida? Square ta'a waan ta'eef akkasumallee y1 dhaaf y2 irratti jechuudha. Mee kana bifa fakkeenyaatiin ilaalluuti. Fakkeenya irratti maal jedha? Example exercise keessan irratti fudhatame. Find the distance between the following pair of points. Distance pointoota kennaman lama gidduu jiru sana barbaadidha. Irratti kan nu kenname jechaadha. Tokkoffaa keessatti negatiiva tokkodhaa fi meeqadha? 0 and 3,0 ta'a jechuudha. Kanaafuu distaansiin pointota kana lamaan jiru kana p yoo ta'u kana q yoo ta'u jechuudha. Pointota kana lamaanii sana booda pq qixxeetaa maal ta'a jechaadha? x2 minus x1 yookaan immoo x component isaa x component hir'isne square goona jechuudha. Kanaafuu 3 minus of minus 1 the whole square plus 0 yookaan y component irraa y component jechuudha. Hir'isu 0 qixxeetaa maal ta'a? Kun 0 taati. Kun immoo 3 minus 1 jechuun 4 ta'a. Kanaafuu 4 square root of 4 kun immoo asmaatu fira square jira. Qixxeetaa meeqa ta'a jechuudha? Kun 4 ba'a jechuudha. Kana bifa kanaatiin hojjechuun ni danda'ama. Akkasuma baarra kan jiru maal jedha? The origin and negative 3,
negative positive root 6 dha kan kenname jechuudha. Pointonni kennamanii tokko origin gaafa jennu egaa pointiin sun maal taatedha 0,0 dha jechuudha. Origin gaafa jennu akkasuma immoo eenyudha kan kenname pointiin q immoo jechaadha. Negative root 3, root of 6 ta'a jechuudha. Kanaafuu PQ gaafa jennu qixxeetaa maal ta'a square root of x axis x irraati hir'isna y irraa hir'isne square goona jechuudha. Negative root 3 minus 0 the whole square plus root 6 minus 0 the whole square ta'a jechuudha. Kanaafuu 0n lakkoofsa kamirraa yoo irratti lakkoofsichuma kenna waan ta'eef root 3 square gaafa goonu maal ta'a square root of 3 plus 6 is gaafa root 6 is gaafa square goonu 6 ta'a jechuudha. Is equals to square root of 9 is equals to 3 ba'a jechuudha. Kanaafuu distaansii lamaan isaanii gidduu jiru 3 ta'a jechuudha. Inni kan biraan kan nuti waliin ilaalu division point of a line segment kan jedhudha. Asirratti pointii lama fakkeenyaaf pointii P dhaa fi pointii Q kun kenname jechaadha. Erga laayiniidhaan wal qabateeyyuu sana booda gidduu lamaan kanatti jechuudha. Pointiin kun iddoonsaa meeqadha yookaan immoo pointii kana jechuun x and y componentiin isaa meeqadha jedhe yoo nu gaafatee jechuudha. Kan nuti division point of a line segment kan nuti fayyadamnu jechuudha. Mee fakkeenyaatiif point P kun asitti nu kennamedha. Point R kun immoo kan nuti hin beeknedha jechuudha. Tarii walakkaas ta'uu danda'a. Tarii gara tokkotti keessa jiraachuu danda'a. Bifa barbaadetti naa jiraatu jechuudha. Sana booda pointiin asii kaasee amma asitti jiru kunii fi pointiin asii kaasee amma asitti jiru kun immoo jechaadha. Bifa reeshootiin nu kennamedha yoo ta'e jechuudha. For example kanaatiin R1 kanaatiin immoo R2 jennee barreessina yoo ta'e jechuudha. Sana booda kun reeshoo yookaan immoo PQ kun jechaadha gaafa dividers ta'u in terms of ratio of R1 to R2 dhaatiin hirameetu jira yoo ta'e jechuudha. In terms of R1 R2 dhaatiin gargar qoodameetu jira yoo ta'e akkamitti pointii kana arganna kan jedhudha jechuudha. Kan nuti division point of a line segment kan jedhu irratti kan nuti ilaallu jechuudha. Mee jalqaba irratti otoo san ilaaliin dura laayinii ishee kana jechuudha. Mee XY component isaatti gargaraa qoonnuuti. XY component isaatti gaafa gargar qoonnu maal ta'a? Bifa kanaatiin barreessuu ni danda'ama jechuudha. Kana jechuun iddoon kun point x naught y naught iddoon kun immoo x1 yoo ta'e asii kaasee ammasii immoo r1 yoo ta'e inni kun maal ta'a x naught minus x1 jennee barreessuu dandeenya. Kanaaf asii kaasee ammasii distaansiin isaa jechuudha. Distaansiin asii kaasee ammasitti jiru kun maal ta'a y naught minus y1 ta'a jechuudha. Yookaan immoo asii fi as. Kana jechuun iddoon kun yoo x naught y1 yoo ta'e jechuudha. X naught y naught yoo ta'e y1 iddoo kanatti jechuudha. Kun inni kan biraanii asirraanis immoo jechaadha. Kanas immoo yoo xy component isaatti gargar qoonne jechuudha. Isa kanas jechuu kooti akka kanaatti jechuudha. Iddoon kun maal ta'a y2 minus y naught gaafa ta'u iddoon kun immoo x2 minus x naught ta'a jechuudha. Sana booda asirratti egaa ratio of triangle yoo fayyadamne yookaan immoo triangle theorem keessatti jechuudha. Trianglein lama wal fakkaata yoo ta'e yookaan immoo walitti galoo yoo ta'e jechuudha. Ratioon saayidii isaanii maalidha? Walitti galoodha. Kana jechuun for example let's say x fi x jalqaba irratti wal irratti haalaallu jechuudha. Inni kunii fi inni kun over isa asii kaasee amma asitti kan jiru kun jechuu ni dandeenya. Akka fakkeenyaatti x naught minus x1 over x2 minus x1 jechaadha. Isa kana jechuun qixxeetaa reeshoo nuti wal qixa jennee fudhachuu dandeenya. R1 over R2 jennee fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Akkasuma immoo y dhaatiif gaafa laallu jechaadha. Y naught minus y1 over y2 minus y naught ni qixxeetaa R1 over R2 ta'ee taa'uu ni danda'a jechuudha. Iddoo kanatti kun dhiifama x naught ta'uu qaba. Sababiin isaa maalifidha? x2 minus x naught waan ta'eef jechuudha. Sana booda asirraati eenyuutiif solve goona x naught dhaaf asirraatis immoo y naught dhaatiif solve goona jechuudha. Gaafa x naught dhaaf solve goonu asirraati jechaadha. Kana auto cross goone x naught minus x1 times R2 ni qixxeetaa maal ta'a? R1 times x2 minus x naught ta'a bifa kanaatiin jechuudha. Sana booda toora raabsine jechuudha. Kana x naught R2 minus x1 R2 ni qixxeetaa maal ta'a? x2 R1 minus x naught R1 ta'a jechuudha. Sana booda x naught lamaan walitti dabarsine kun inni as darbu maal ta'a? Kanatti dabarsine x naught isa kuma dabarsine jechuudha. X naught R2 plus x naught R1 ta'a jechuudha. Kun
ginnaas darbu qixxeeta x2 r1 plus x1 r2 yoo ta'e jechuudha. Kana asitti koomeen isaa yoo baafanne x noot jechaadha qixxeeta. Asirratti immoo egaa x r yookaan immoo asitti r1 plus r2 ta'a jechuudha. Kana koomeen faaktor goonee baasnu x noot jechaadha qixxeeta x1 r2 plus x2 r1 ta'a jechuudha. Sana booda x nootiin qixxeetaa maal ta'a x1 r2 plus x2 r1 over r1 plus r2 ta'a jechuudha. Kuni maala x component isaa akkaataa kamittiin akka barbaadnudha jechuudha. Y component isaa immoo barbaaduudhaatiif bifuma kanaatiin fayyadamna. Sana booda y component isaa maal ta'a y not is equals to y1 r2 plus y2 r1 over r1 plus r2 ta'a jechuudha. Inna y component isaa yookaan immoo y not bifa kanaatiin barbaadna, x not immoo bifa kanaatiin barbaadna jechuudha. Asirratti akka carraa ta'e x not fi y not kuni midpoint of point p and q yoo ta'e jechuudha. Yookaan immoo walakkeessa isaarra jira yoo ta'e r1 kunii fi r2 kun maal ta'a 1 to 1 ta'a jechuudha. Yookaan immoo the same number gaafa ta'aniiti. Sana booda kun asirratti maal ta'a x1 plus x2 over 2 ta'a jechuudha. Yookaan immoo gatii x1 fi x2 walitti ilaale lamaaf irra akkasumallee y noot illee argachuudhaaf y1 plus y2 over 2 ta'a jechuudha. Sababiin isaa maal jedha 1 plus 1 ta'a waan ta'eef jalaa kun jechuudha. Bifa fakkeenyaatiin deeggarree yoo ilaalle fakkeenyaatiin maal jedha suppose the end points of a line segment AB jechaadha are A any end point isaa jechaadha negative 1,1 tu jira and B immoo jechaadha 5,10 dha. Find the coordinates of the point P and Q asirratti sana booda P ni maal godhadha divides A and AB in the ratio of 2:3 that is AP ni qixxeeta AP jechaadha lamadha. P B ni immoo meeqa ta'a jechaadha 3 dha nuun jedhee nu kennamedha. Asirratti point Q qofadha Q no point P qofa jechuudha kan nuti barbaannu. Sana booda egaa solution isaa keessatti jechaadha. Solution isaa irratti kan nu kenname pointoonni lama nu kennaman point A dha tokko negative 1,1 dha. Kan biraa maaltu nu kenname point B dha. Point B immoo 5,10 dha kan nu kenname jechuudha. Sana booda ratio nu kennamedha. Ratio nu kenname meeqadha 2:3 dha. Kana jechuun maal jedhuun jedheera qixxeeta AP yookaan immoo distaansii A irraa gara P tti jiru akkasuma immoo P irraati gara B tti jiru jechaadha. Qixxeetaa meeqadha nu kennamedha 2 haga lamaati haga sadiitti jechuudha. Yookaan immoo lamaa gara sadii irratti jechuudha. So amma gaa asirratti mee fakkeenyaatiif point A iddoo kanaa jedhunuti point B immoo iddoo kanaa jedhaa jennuti jechuudha. Bifa kanaatiin kenname jira yoo ta'e point B irratti negative 1,1 dha. Point B irratti immoo 5,10 dha. Sana booda point P kun gidduu kana jira jechuudha. Kanaafuu A irraa gara P tti meeqadha 2 dha. Ratioon isaa P irraa gara B tti immoo meeqadha 3 ta'a jechuudha. So kuni maal jechuudha R1 dha. Kun immoo R2 dha jechuudha. So formulaa isaa amma fayyadamne yookaan immoo barreessine irratti x nootiin qixxeetaa maal ta'a jechuudha. Asirratti x noot y noot jenne yoo barreeffanne jechuudha pointii kana qixxeetaa maal ta'a x1 times r2 plus x2 times r1 over r1 plus r2 ta'a jechuudha. Asirratti x1 kan nuti jennu warra jalqabaa kanadha. x2 wanti jennu immoo warra lammaffaarratti nu kenname jechuudha. Kalsoo x1 asirratti meeqadha negative 1 times r2 immoo meeqadha 3 dha jechuudha. Akkasirratti kennannetti jechuudha. Plus x2 meeqadha 5 times r1 immoo 2 dha jechuudha. Over r1 in 2 plus r2 immoo meeqadha 3 ta'a jechuudha. So negative 1 times 3 ni meeqa ta'a negative 3 plus 5 times 2 immoo 10 over 6 ta'a jechuudha. So negative 3 plus 10 ni meeqadha 7 ta'a over 6 ta'a jechuudha. Kuni maala x nooti keenyadha. Akkasuma immoo y nooti keenyallee bifa kanaatiin barbaadna jechuudha. Y noot is equals to y1 r2 plus y2 r1 over r1 plus r2 ta'a jechuudha. So y1 jechuun kan nuti jennu 1 dha times r1 kan nuti jennu immoo 2 dha plus y2 kan nuti jennu 10 dha. Asirratti isa kana jechuudha. Times r1 kan nuti jennu immoo 2 dha jechuudha. Iddoo kanatti kun r2 kan jedhu kun 3 ta'uu qaba.
sababiin isaa R2 3 dhaan waan ta'eef over R2 plus R1 kan ta'e immoo 3 fi 2 walitti dabaluun 5 ta'a jechuudha. So is equals to 1 times 3 meeqadha? 3 plus 10 times 2 immoo 20 ta'a jechuudha over 5. So 3 plus 10 in 20 ni maal ta'a? 23 dha over 5 ta'a jechuudha. So maal barbaadi nuun jedhee find the point P nuun jedhee point P yoo ta'e jechuudha. Point P ni qixxeeta x naught, y naught yoo ta'e jechuudha. Qixxeetaa maal ta'e jechaadha? 7 over 6 x component isaa jechaadha. Akkasuma immoo 23 over 5 ta'a jechuudha. Kana fakkaata jechuudha. Viidiyoo koo ittaanu irratti kanan qabadhee isiniif dhiyaadhu equation of lines kan jedhudha. Share subscribe gochuun dagatiina. Gaaffii yoo qabaattan immoo koomentii jalatti nu barreessaa. Nagaatti galatooma.